Egaanii akkuma argitanii reediinii mucaa isaatiif yookaan immoo dhala isaatii fi dhaamsanii dhaamee karaa naganaaf deemi firoo koo natti ulfaatus nan obsaa jedhee argitanii jirtu barreeffama isaa hedduu tokko boo'ee jira hedduu tokko gaddee jira jechuudha sababii gaddeefillee sababii obsuu hin dandeenyeefillee jechuudha guyyaa kaleessaa liifii hin oolee jechuudha. Siiduunaanis innis galgala liifii dhufu jedhee eegaa ture hin dhufne jechuudha yeroo hundumaa gara barii naannoo sa'aatii 8 akkas 7 keessa seenuu jechuudha baay'ee tokko gaddeetti dhagahame dhufee hin seenne jechuudhaan illee eegaatiin ture hundaafiyyuu jechuudha warroonni gammaddanii fi gammachuun namaa isinitti tolee gammachuun isinitti tolee xiqqaanis guddaanis hundumti keessaniyyuu warroonni gammaddanii fi isinillee baga gammaddanii gammachuun gammachuu keessanii akka isheen rakkattu hin barbaaddanii akka isheen bakka yaada ishee dhiphatu isheen barbaaddanii rabbiin illee kanuma ilaaleetu akkuma namni kun jaallatu baree akkuma isheen illee qalbii isheetiitti akka amala isheetiitti akka kunoo jireenya ishee hundumaatti jechuudha akka amala isheetiitti rabbiin ilaale keessa si arge kunoo hunda sana keessaa ishee baasee jechuudha alhamdulillah rabbil alamin hojiin rabbii dinqiidha silumayyuu jechuudha kanaaf hundi keessaniyyuu baga gammaddanii isiniin jechuun barbaade asumarraanis hundumtiyyuu gammachuusaa feesbuukii irratti yuutuubii irratti tiiktookii irratti waa hundumaa irratti iyyuu jechuudha gammachuusaa ibsachaa jira jechuudha hundi keessan baga gammaddanii isiniin jechuun barbaada siiduudhaan illee jechuudha footoo keessan gashine kunoo asirra nan galcha isheen illee firoo yeroo gaarii wajjin dabarsine haalli nuti wajjiniin dabarsaa ture kana fakkaata jettee hedduu tokko intinii taa'aa turte gaddaa turte viidiyoo kanaan dura isaa wajjin hojjechaa turte xiqqummaa isaatii kee haganni isaatii ammaa kana ga'eetti jechuudha viidiyoo duraanii fiddee feesbuukii irratti gadhiifte hedduu tokko gadditeetu qalbiin ishee cabee dhaamsa dhaamaa turte jechuudha sanii fi uummanni koomentii jala deemanii immoo situ gargar baasee haadhaaf ilmoo gargar baastee amma sitti tolee kaa amma gammaddee kaa jedhaniiti kan isaan siiduunaa qeeqaa jiranii wanti ta'e sila ta'e waan darbe waan godhamuu qabu bishaan darbee waraabamu jedhanii waan dubbattanis dhiistanis wanta gootan tokkoyyuu hin qabdanii jechuudha kanaafuu jennaani wanti godhamuu hin jiru sila badee waan ta'eef wanti badee dhiifnee nuti isa kana dhiifnee bukkee darbine gammachuu firoo bichaa barbaannaa jechuudha gammachuu mucaaseetiif gammachuusaa akkasumas reedillee yoo rabbiin walitti isaan deebisee yoo rabbiin tokko isaan godhee yoo rabbiin isin bishaan keessanis midhaan keessan tokko jedhe rabbiin iyyuu isaan tokko gochuu danda'a jechuudha sababii kanaatiif gargar ba'uu isaanii hedduu namatti dhaga'ama garuu immoo haala kanaanii gargar ba'anii deemuun hedduu qalbii nama cabsa garuu immoo wanti godhamu tokkoyyuu hin jiru jechuudha kana keessaa iyyuu biyya baqaa sana keessaa biyyatti namni rakkatee inni kan garatti ba'u wallaalee akkatti deemu wallaalee kun argi cufamee tureera ani ishee marratti argi dhugaa rabbiin baname jechuuyyuu biyyatti namni abdii kutate gara biyyaatti deebi'aa jirutti ishee rabbi immoo keessaa baasee jechuudha kun iyyuu nuuf gammachuudha malee yeroo itti nama qeennu yeroo itti nama arrabsinu miti jechuudha yeroo itti gammachuu keenya ibsannudha malee kun jechuudha an akka kootti wallaahi laazim gammachuu nan boo'e himimmaan qabachuun dadhabee yeroo itti isheen boossee haati faaxeellee geggeessitu yeroo itti reediin immoo mucaasaa sanatti boo'u wallaahi hedduu tokko garaana nyaate egaa wanti godhamu hin jiru rabbiin fayyaa nagaa haa kennuu fi rabbiin bakka inni jirutti bakka inni deemutti haadhasillee mucaallee rabbiin nama guddaa isaan godhee nu haa dhageessisu rabbiin fayyaa guutuu haa kennuu fi egaanii simannaa reediin inni uma qopheessaa fi nama achi keessaa nama tiktookii marratti wal beekan hin dhabanii namni mucaa qonaa simattanii leenca koo isinitti ergeen jira leenca qonaa simachuu qabdu yeroo deddeebi'ee feesbuukii irratti postootaa jira jechuudha nama hin dhabdu nama simattu nama namoonni tokko gaafa deemanii nama hin qaban nama isaan simatu sababa karaa reediitiin namni hin dhabamu jechuudha yooma firri dhibeeyyuu tiktookii irraan ijoollee wal bartee kunoo firuma ormatu fira namaa ta'aa jira waan ta'eef hin dhabamu jechuudha kanaaf jennaani namni ishee simatu hin dhabamu rabbiin nama isheedhaaf haa bobbaasu rabbiin nama ishee akka mala isheetitti akka yaada isheetitti jechuudha nama isheedhaaf dhimmee waan hundumaallee ishee barsiisu rabbiin haa taasisuun jedha dhugaa dubbachuu fi afaan illee hin beektu biyya sanatti akkuma beekamu gaangiliffaa haasa'u egaa namni keenya immoo achi keessa guutee jira dhugaa rabbii ijoollee baay'ee nama kaleessa rabbiin dhugaa godhuu dhuguma dana keessi ummu firooni dhuguma dhufti bakka namni amanee hin jiru dhugaa dubbachuuf
namni amanii tokkollee hin jiru. Hundumti keenya iyyuu sarpiraayizii ajaa'ibaa ta'anii jechuudha. Maaliif jennaan kanaan dura ammatuu tiktookii irratti achi as bahanii dubbataniiru ta'ee hin dhageenya turre. Garuu gaafa qophii godhaniif iyyuu affeerraa godhaniif dhugaa affeerraa baay'ee godhaniif nyaata aadaa arsiitiin marqaa marqanii waan hundumaa otu tokko nafin dhugaa rabbi geggeessaase hedduu tokko affeeranii tolchanii fi geggeessanii jechuudha. Guyyaa gaafa affeerraa sana godhaniif illee viidiyoo gadi hin dhiifne isaan har'a jechuudha. Walii galanii hundumtiyyuu namni viidiyoo waraabe gaafas hundumtiyyuu walii galee kaleessa gaafa isiin barrarte gadhiisanii jechuudha viidiyoo. Hundumtiyyuu walii galteedhaan taa'e jechuudha. Dhugaa rabbi hedduu namatti tola. Malee geggeessaan ijoolleen keenya godhanii fi dhugaa rabbi hedduu namatti tola jechuudha. Garuu achirratti kan qirra jire maaluma taasoo footoo tokko wajjin ka'eera ta'e dhugaa reediin. Hin danda'amu waansa shari'aa keessatti hin danda'amu immoo akkamitti footoo tokko wajjin ka'uu dhiise mucaasaatii fi isheedhaan bakka gammachiisuudhaaf xiqqooma ishee gammachiisuu fi shari'aatu ajaju immoo akkamittiin kaane kan jedhamutu intiniina ta'e moo siiduunaa sodaate moo shari'aatiin ajaju laata gaaffii natti ta'e dhugaa rabbii maaf hammi kun footoo wajjin ka'ee maal jedhee mucaasaatii bashannanaa bakka ani ilaaltu walitti naasa'anii moo maal laata dhugaa rabbii akkatti nagaa walitti hin dhaamne jedhigaa jedhanii wal dubbisanii nagaa walitti hin dhaamne. Namumti tokko maalummaa viidiyoo qacci godhee hin waraabne footuma xiqqoose nagaa walitti hin dhaamne dubbisee hammatee jedhigaa jedhanii himmaan buusaan geggeessine siiduu naannoo dhaxxeettooti maaliif footoo wajjin hin kaane guyyuma tokkittii kana maaliif guyyaa tokkittiin kana footoo wajjin kaane guyyaa dhumaatooti mee maal ta'u footoo wajjin kaaniiru ta'e ani isa kana barbaadee dhabe amma tiktookii kana olumaan dabarsabbo mee namni akka koo eeddanii abdan jirtu. Shari'aatu ajaju ta'ee wal baqatu ta'ee waan sannaa galuu dhugaa rabbi mee nagaatti naamu ijoollee jedhi kaayedhee harkasii jitti qabamoo mee caphate jedhi gaa'ee boo'u mumma akkam waan sanaa galuu dhugaa rabbi naa galuu didee isee kana dhossitanii kaameeraarra nuu buusuu dhiiftanii waliin himanii beektanii warri kaayiroo kuni iccitii walii dhosnu malee amma nagaatti dhaamuu dhiisattanii ijoo mee isin maal jettan mee warra dhaggeeffachaa jirtan. Isinitti maaltu dhaga'amaara maal ta'u kaameeraarra nuu qabaniiru ta'e footoo billichi yoo nuu godhaniiru ta'e maa gadi hin baafne footichi isa kanan eegaa ture eegaa ta'e wal baqatan ta'e isaan hin beekuun murteessuu akkasitti na bacamee garaan onnoo ta'e akka tokko na ta'aara waan ta'eef sana kana jechuu hin danda'u. Warra akka koo eeddanii maal ta'a footoo wajjin ka'e jettanii garaan keessan isin yaade akka kootii koomentii jalatti barreessame dhugaa rabbii mee koomentii jalatti barreessaa inni akka koo tokkitti footoo tokkitti irrumaa fagaatee laattise gudhiise akkuma firaatti xiqqooma ishee qillichi itti goneeru ta'e hundaafuu gammadeeraa fi gaasanii baga gammaddanii warra akka koo eeddan koomentii naa xaafaa dhugaa xaafaa sirriitti barreessaa isin dhugaa rabbii.